Akkam jirtu maatiin fayyaantu hundi keessan guyyaa har'aa dhukkuba taayifoidii irratti ibsa bareedaa isiniif qabadhee dhufee jira. Dhukkubni taayifoidii maal akka ta'e, maaliin akka nu qabu, akkamitti namarraa namatti akka daddarbu, akkamitti ofirraa ittisuu akka dandeenyuu fi yaala isaa keessumattuu dhukkubni taayifoidii maaliif akka nutti deddeebi'u ibsa bareedaa isiniif qabadhee dhufee jira. Na hordofaa. Dhukkubni taayifoidii dhukkuboota qaama keenya ho'isan keessaa tokko yoo ta'u, fayyaa keessatti taayifoid fiivar yookaan intarik fiivar jedhamuudhaan beekama. Dhukkubni kun biyyoota guddatan keessatti baay'inaan hin mul'atu. Garuu biyyoota guddachaa jiran kan akka biyya keenyaa keessatti dhukkuba baay'inaan mul'atudha. Dhukkubni kun kan nu qabu lubbu qabeeyyii xixiqqoo baakteeriyaa jedhaman kan saalmoonellaa taayifii yookaan saalmoonellaa paaraataayifii jedhamuun yoo ta'u, yeroo baakteeriyaan kun nyaata keenya yookaan dhugaatii keenya faalan kan dhukkubni kun nu qabu jechuudha. Kun immoo kan ta'uu danda'u yeroo namoonni dhukkuba kana qaban keessattuu erga mana fincaanii fayyadamanii booda harka isaanii bishaanii fi saamunaan sirriitti osoo hin dhiqatin yeroo nyaata keenya tuttuqan yookaan dhugaatii keenya yookaan immoo meeshaalee nyaanni ittiin qophaa'u tuttuqan dhukkubni kun nutti daddarbaa jechuudha. Mallattooleen dhukkuba kanaa dhaqna gubaa, nu qorrachiisuu, garaa keessa nu dhukkubuu fi darbee darbee tuqaalee diddiimaan garaa keenya yookaan laphee keenya irratti mul'achuudha. Dhukkubni kun mallattoolee inni argisiisuu fi haala dhukkubsataa irratti hundaa'uudhaan ogeessa fayyaatiin kun dhukkuba taayifoidiiti jedhamee murtaa'a. Haa ta'u malee qorannooleen dhukkuba kanaaf godhamanis jiru. Qorannoolee dhukkuba kanaaf godhaman keessaa tokko waayidaal teestii jedhama. Waayidaal teestiin waggoota dheeraadhaaf akka qorannoo taayifoidiitti tajaajilaa tureera. Haa ta'u malee qorannoon kun namoota dhukkuba taayifoidii hin qabneef akka qabanitti yookaan immoo namoota qaban akka hin qabnetti ibsuu danda'a. Kun immoo fayyaa keessatti has neither sensitivity nor specificity jedhamuudhaan beekama. Kanarraa kan ka'e qorannoon kun waayidaal teest kun yeroo ammaa kana keessatti dhukkuba taayifoidiitiif qorannoo filatamaa miti. Qorannoon inni biraa immoo isa fayyaa keessatti PCR yookaan immoo polymerase chain reaction jedhamuun beekamudha. Qorannoon kun kan hojjetamu dhiigarraa yookaan immoo fincaanirraa. Yeroo dhiigarraa fi fincaanirraa wal bira hojjetamu dhukkuba kana hanga 82.9tti nutti argisiisuu danda'a. Qorannoon inni biraa isa fayyaa keessatti kaalchar jedhamuun beekamu yoo ta'u, qorannoon kun kan hojjetamu laaboraatoorii keessatti baakteeriyaadhaaf haala mijeessuudhaan yoo baakteeriyaan jiraatee guddachuu danda'ee fi yookaan immoo yoo hin jiraanne ta'e adda baasuudhaaf hojjetama. Kun immoo kan hojjetamu dhiigarraa, haqqee yookaan isa dhukkubsataan ol deebiserraa, fincaanirraa, bobbaa fi dhuka lafee keenyaarraa hojjetama. Yoo dhiigarraa, bobbaa fi fincaanirraa hojjetame hanga 85 hanga 90tti dhukkuba kana nutti argisiisuu danda'a. Qorannooleen biroos kan qajeelatti dhukkuba kanaan waliin qaban garuu immoo dhukkuba kana nutti argisiisan hojjetaman ni jiru. Dhukkuba kana akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya kan jedhu yoo ilaalle akkuma armaan olitti ibsuuf yaalletti dhukkubni kun kan nu qabu yeroo karaa naannawaanis ta'e karaa qajeelaatiin sooranni keenyaa fi bobbaan wal tuttuqudha. Kanaafuu karaalee sooranni keenyaa bobbaan ittiin wal tuttuqu hunda cufuu qabnaa jechuudha. Kana gochuudhaaf yeroo mana fincaanii fayyadamnee kaane yeroo hundaa harka keenya bishaanii fi saamunaadhaan sirriitti dhiqachuu qabna. Inni biraa immoo meeshaalee soorataa sirriitti qulqulleessuu qabna. Kana gochuuf meeshaalee soorataa sadarkaa 3 qulqulleessuu qabna jechuudha. Kana gochuuf immoo meeshaalee soorataa itti qulqulleessinu 3 nu barbaachisuu danda'a. Kanaaf immoo yoo dandeenyu ta'e isa sadarkaa isaa eeggate qopheeffachuu yoo dandeenye ta'e immoo akkuma humna keenyaatti mana keessatti meeshaalee keessatti qulqulleessinu 3 qopheessinee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana gochuudhaaf sadarkaa isa jalqabaa keessatti meeshaalee nyaataa saamunaa fi bishaan keessatti daqiiqaa 15 hanga daqiiqaa 30 kaayuu. Achi isa sadarkaa lammaffaa keessatti immoo meeshaalee kana sirriitti qulqulleessuudha. Isa sadarkaa sadaffaa keessatti bishaan qulqulluudhaan lollabuudhaan meeshaalee kana bakka qulqulluu kaa'uudhaan goggogsinee hanga itti fayyadamnutti qulqullinaan kaa'uu qabna.
Inni biraa immoo yeroo ujummoo bishaanii meeshaalee soorataa jalatti qulqulleessuu dandeenyu qabaannu ta'e sadarkaa lama qofa fayyadamnee qulqulleessuu dandeenya jechuudha. Sadarkaa isa jalqabaa fi isa lammaffaa fi sadaffaa immoo bakkuma tokkotti godhuudhaan meeshaalee soorataa keenya sirriitti qulqulleessinee fayyadamuu dandeenya. Karaan biraa immoo inni dhukkuba kana ittiin ofirraa ittisuu dandeenyu bishaan qulqulluu fayyadamuudha. Bishaan dhugaatiif fayyadamnu, bishaan soorata ittiin qopheessinu, bishaan meeshaalee soorataa kana ittiin qulqulleessinu qulqulluu ta'uu qaba. Yoo bishaan lagaa fayyadamnu ta'e bishaan kana dhimbiibnee, danfisnee, qabbaneessinee fayyadamuu qabna jechuudha. Yaala dhukkuba kanaa yoo ilaalle yaalli dhukkuba taayifoidii qorichoota fayyaa keessatti antibiyootiks jedhamuun beekamaniin yoo ta'u, qorichoonni kunniin kan liqimfamanis kan bifa limmootiin kennamanis qabu. Yoo qorichoota kana akka ogeessi nuuf ajajetti hin fudhannu ta'e baakteeriyaa kana qorichaan wal barsiifnaa jechuudha. Gaafa baakteeriichi qoricha kanaan wal bare nutis dhukkubicharraa hin fayyinu. Inni biraa immoo baakteeriyaa qorichaan wal bare nama biraatti dabarsinaa jechuudha. Yoo qorichicha akkuma ogeessi nuuf ajajetti fudhannee dhukkubicharraa fayyuu dadhabne immoo durumayyuu baakteeriyaan nu qabe isa qoricha nu fudhanneen wal bare ta'uu danda'a waan ta'eef doktora keessan mari'achiisuu qabdu jechuudha. Maaliif qoricha isiniif jijjiiruu danda'a waan ta'eef. Dhukkubni kun maaliif nutti deddeebi'a isa jedhu yoo ilaalle immoo namoota dhukkubsatanii yaalamanii fooyya'insa argisiisan keessaa dhibbantaa 5 hanga 10 dhukkubni kun itti deebi'uu danda'a. Kun immoo baakteeriyaa qorichaan wal bareen wal qabachuu danda'a jechuudha. Inni biraa immoo erga dhukkubsannee yaalamnee fayyinee booda dhukkuba kanaan akka haaraatti qabamuu dandeenya jechuudha. Inni biraa immoo yeroo dhagaa xannacha hadhooftuu keessaa qaban isa fayyaa keessatti gaalistoon jedhamu yoo qabaannu ta'e baakteeriyaan qoricha jalaa dhagaa kana keessatti of dhoksa waan ta'eef dhukkuba taayifoidii irraa yaalamnee fayyuu hin dandeenyu jechuudha. Karaa biraatiin immoo yeroo maxxantuu fayyaa keessatti siistosoomaa himaatoobiyaam jedhamu afuuffee fincaanii keessaa qabaannu ta'e akkasuma baakteeriyaan maxxantuu kana keessatti qoricha jalaa of dhoksa waan ta'eef ammas taayifoidii irraa yaalamnee fayyuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu namoonni rakkina akkanaa qaban duraan dursanii dhukkuboota kanarraa yaalamanii fayyuu qabu jechuudha. Dhukkubni kun yoo yeroodhaan yaalamuu baate garamitti deemuu danda'a isa jedhu yoo ilaalle dhukkubni kun sirna qulqullina soorataa keenya keessatti dhiiga uumuu danda'a jechuudha. Isa fayyaa keessatti internal bleeding of digestive system jedhamu jechuudha. Karaa biraatiin immoo mar'imaan keenya qaawwa baasuu danda'a jechuudha. Kun immoo fayyaa keessatti typhoid perforation jedhamuudhaan beekama. Kanaaf yeroo dhukkubsataan dhukkuboota akkanaa qabu jennee shakkine qorannoowwan godhaman jiru jechuudha. Dabalataan qorannoowwan godhaman keessaa raajii laphee isa fayyaa keessatti chest x-ray jedhamuudhaan beekamanii fi isa qaawwa ba'e eessatti mar'imaan keenya iddoo kamitti akka qaawwa ba'e adda baasuudhaaf immoo qorannoowwan akka CT scaanii fi MRI jedhaman gochuu dandeenya jechuudha. Waan hagammaan waliin turtaniif galatooma. Namoonni maatii fayyaantu hin taane yoo jiraatan immoo ammuma yuutuubii kana sabskiraayib gochuudhaan na deeggaruu dandeessu. Akkasumas viidiyoota fuulduraaf waa'ee dhukkuba adda addaa irratti gadi dhiisu hordofuu dandeessu. Galatooma fayyaadha.